Taarra fo'aan si godha jee fo'atee. Wayyaa rabbii kiyya. Wayii namni beekullee. Awwa kottaa irra mana kiyya dheeneeti qamaanee jechuudha. Likkitti barcaa goonee dhufna. Irra barcaa bareedduu teenya akkam jettan? Akkasumarraa godhi mee. Ayi bakka rakkoon koo kaa. Wasaayib Ayi kan ni beekaa mana kana Ayi. xiyyeeffannee Ayi. irraa deebila kana akkam taate. Haa rakkoon qabu gosa mana maallaqa keenya kireeffannee mi? Wayi maallaqa isaaniitiin kireeffanne. Ta'ullee gaa miila nama uummanni hin barbaadu. Haara uumaa rakkoon qabu kun normaala. Saahiba qamaanee waan maallaqa keenya kireeffanneef qamaanee hanga dandeenyu deemna. Saahiba yoo deemu feenes yoo bulu feenes bulu. Akkas goonee ilaalla waan bareedaa takka gartee qamaaneeti waan feene hojjenna amma deemne si galee naa feeti. Waan addaa takka bakka si galee. Abbaa manaatii fi maarree hin dhageenyu maallaqa keenyaan kireeffannee saahiba hin sodaatinaa wallaahi gizee gibbii ol seennu waa takka sodaachuu hin qabdu bakka. Waan Jamaan achi bira tetteessee bar gizee hunda wanteetti. Haroo humaa rakkoon Bareedaa. qabu saahiba kiyya wallaahi hin sodaatin ati. Maaliif Mana amma maallaqa barbaaduunis ni ulfaata, aboo sii gala, isaa ammaan kum tana. sadittiin kireeffadhe saahiba akka fedhettiin caffaree jira mana kiyya keessa sodaatin. Sadi ta'ullee ulfaataadha sii gala. Haa rakkoon qabu wallaahi hin sodaatin maaliif. Kana suutan duraa jaajin. Ara- Sagalee isaanii gizee seenan. Suutuma jaajin. Hayyee aboo hin qoomiin akkana usnee jiraanna sa hin qoomii cal jechee jiraanna mana keenya keessa. Akkanaa miti taayitu duraa. Hara wallaahi normaala amma seenneetuma gartee hanqa dandeenyu qamaana saahiba kiyya. Hanqoomiin akkana usnee jiraanna sa hanqoomii cal jechee jiraanna mana keenya keessa. Ayyee. Saboo warri mana kiraa kun ijoolleen baxaraanii tun akkuma siin jirti. Aboo numa jiranii maalittiin beekaa bar kaatee aana ta'anii mee afaan kaadhu kaa. Yaaboo kunoo umriin dheeratanii ilaal. Dhugaa keeti. Shayxaanni maqaa gisee kaasan silaa is numa dhufa. Ee laal gartuu laal. Ajaa'iba ijoollee tana. Aboo numa gurratee dhufe laal. Akka itti nu lallaalan laal mee. Sanoo numa gurratee naa dhufe bar. Maal iji isaanii burtii tanaan akka nu laalan. Hay ijoollee. Yoo nu barbaadan maalumaa fi boojaan hin dubbatin. Aboo lakki. Hay. Kutanneen ijoollee ajaa'iba. Akkasiiti jimaanis ni qaalee kun omii takka nam lamaan qamaa nagaye. Sa'aan kana ajaa'ibe bar. Gizee ol seenanu ijoolleen assalaamu alaikum illee wayi nuun jette. Satanneen eessa jaan ijoollee zamanaatii bar salaam aleeku beekanii manarraa kireeffannee wayii jaan hin gartu. Hoy. Gartaa. Oo, an akkanattuu gizee laalu mucaan mana sirraa kireeffate san Hayyee. abaarsa haadha abbaatu biyyaa baasee na fakkaata. Ta'uun dhabu boo kun baxiraan haa bara. Yaa Rabbi Ka addaati eegana seene. deebisinii jaanii Na libaana dhagaye na dhagaye. Manaa nan laffe'ee jaare kana ati jaaree wayii ja'a manni kanuma isaati malee eenyu ja'a gizee kana walitti qabatee dhufe. Qooy aruuza qabamu maali? Sagaruu waan Kan na kana dhibe dhibee bara. inni kun iyyaala magaalaa sanaati. Ani iyyaala beeku. magaalaa sanaa na fakkaata inni kun. Ee haa warrumaasiiti. Warrumaasiiti naan jee. Wayi. Kunoo ijoollee walitti qabee addaati warra gurbaa. Obboleessa walitti qabee yeroo fide bara guyyaa takka wayii lama. Wallee. Gurbaan haa addaati dhiisan dura. Wallee wantoota tuutaasan tuutaasan. Maalitti beekaa gaa ijoollee zamana. Bar jala teenyeetu malaal waan akkanaa kana yoo inni kana tuttuutu ta'e seeraaf isa geessu seeraaf. Isin duraa salaami hin jenne gurbaan kabajiiti. Beettuma nu duraa dhiisii waan isaan walumaan laalla manuma kiyya irraa narra haa ba'u baalagee. Baalagee, baalagee. Ilmoo guddisaa. Darrattetti gibbii si baafachuu fedhanii. Ajaa'iba bara mana karaa jedhanii Wayi ana dubbiin na dhibu jira bara. Ajaa'iba. Muuziquma isaa. Bar manni kiyya mana albeergoo ta'e narraa kireeffatanii addaanii wallaale bar yaadii maa kiyya. Saboo ati tutti usee bar jara kana. Hayi ijoollee fidee godaanaa wali qabee. Hayi manni kun mana ati itti laffaatee urkaa keetiin jaarte ilmi keetu akka isaan ta'an kana hin taane bar. Taane hin taane boon naamusa niin guddisee ijoolleen naamusa qabdi akkuma sirba godhan laal. Na dhibdee bar bo'an. Namni alaa Maal namaan qophii aruuza akka jirtu takka fakkaataa bar bo'inuma. Amma waa hundaafuu gabaabsi. Narraa ba'aan jaanu jara kana. Naan taane. Irra wayyaa. Kana duraa sitti hime narraa ba'een jaa laalladhu jeeni bar takka. Yaaboo yoo galgala si dhufee hoo. Bara haala kanaan nama dila kana keessa garaan xiyyaa ukkamuuf teessisa. Oi, barbo anu ni shakkee wayi ani akka malee. Haalaan haalaan. Gara sagaraa kana manni mana maali Laal kolfaan qabataa goofaree maal qabataa goofaree. Sanuma laala bakki mataraana mataraana abbaa kunuman. Wal mucaasanii balaan deema. Mucaan ifa qaba mucaan. Kanaafuu balaan gisee bala itti ilaalee jira. Inni kuusa kormatti doolaar kalafa nyaara isaa kuutii deemta. Ayi, jechuun deemu lagee mataraan. Aboo seeraas irraa beeksisi allammoo si dhaqeessi kan gara mana. Gammadama si dhaqeessi. Wayi amma osoo ta'e namni gadamtee dhufe. Wayi isa torbaanumatti amyaamni hin taane. Kana mataraan. Gosallee nuti deemanii an sodaadhee gibbii ta'e dhufu gibbii ta'e dhufu sodaadhee. Nama bu'aa sodaadhee. Ijoollee Abdulqaadiree mee miti. Wanni nuti goonu silaa qottoon tiyya gaafa kaan gaafaa aruuza ilmaa maarree sana badde beeytaa gurbaan kun waa kaasinaa taa'u miti boruus yoo akkana fide jala ciceenee ariina saafkaa keessa nyaatee to'atu Haati saafkaa keessa qaba qara sanuu. malee kun baalageedha waan akkanatti ta'anii miti akkasi Lachuutu fida. Makalaakiyaa sanis na bira jira. akkasi Ati ta makalaakiyaa qabatta. Ani saafa kiyyaan qabata. taate Ilma haadha nyaate kana ni garsiifna. Hayi. yoom nu Maal nu seesa boo? yoom nu bari Hayi nuti bar yoom nu bari goota jeeyini dhalee. hin beeku inni Akkamutu nuti inni nu madaalee fi nu tuffate. taate qoy Waxateen kun. Laa ilaaha illallah yaa rabbii jiraachisaa qotannee boolla hin qabnu usumaan nu qamaasisaa. Saayibni kiyya kun saakkamii horii kanallee kanarraa irraa muru mee horii kanaan irraa muraa hin taane inni kun. Yaa Rabbi Allah abbaa miskiina jalaa hin kireesse jeetumaan kireeffamee boo mana silaa gurbaan saahiba kiyyaa sana bira jiraachuu baate kanuma biraatiin boo jarri ka addaatii bee kireesse dhiise irra qophaa'eetiin eegu jira laata qopheeffadheetiin taa'u jira dhiise haadha isaa yoon kana likkii isa galchuu baate hin taane dhiise hin baalagee yoo barha ka addaati saayibni kiyya sanaa dhufu waan niin jeesanis qopheessee dhufu jira. Kana kaa khayrii dalaganne khayrii dalayne. Jimaallee irra ijoolleen umaan erge ijoolleen nuti hin finne umaan eegala. Ah, taatee dhiisi. Yoo Aboo qoree kararra jirtu tanallee irraa muruu dadhabde. yaaboo dullubbirii na siiqee bara akka keetiitii miti. Yaa Ati kaasilaa sintumoo beekta. warri qoreetii ammaan sirraa muree. Iddee waan hin geesse. Hayi hunoo fideetiin jira boo. Oo, gattaa. Ijoollee bataraana san kana malee Wayii, wanni wanni isaa- birraa itti dhorkinu hin jiru. Akkas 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 taate. Diimaa fideetiin jira boo. Taatee bara ijoolleen ergee ganaa hin finne. Haa as jala. Haate irraa dhufanii. Waan isaan Mudhii isaanii kunneen agarsiisna. Waan nun beekne akka goota dur taane nuti. Nuti bar ganda kana akka itti cal tsat rat godhuu turre. Sayyaadattuu gaafaati qeeressa murtaan qabdee ajjeef. Ay aboo annaa qeerransa qabee ajjeestoo eessan na beekan isaan? Boo barra aboo ah. Baranii waan qopheessu waan qopheessu. Maal qabdu? Hay hay. Goota gaafa leencaa ajjeefnee san cufa qabda. Hoi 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 hoi. Afaan naa haadhu. Yaa Rabbi. Arranuma haadhu. Usu rabbiin nu gargaara. Haqaaf loluu deemnaa bar. Jachii teenya irra lollee mana keetii irra lolla. Ganaan yuun gallee bara. Fuulaan isaa cufaa baay'ee. San dhufte. Akka kaleettiin afaan si jala bana. Jennaan taaddaatii isa qabataan. Sa'aan isaa geesse qaba amma. Ee geessi amma ni dhufaa bara. Haa rabbi nagaa nu waafi. Haa fidu haa fidu. Gufuu nurraan deebi. Gara fuulaan isaa cufaa bara. Barreessa agarsiisa. Waan nuti taanu maaliin nu beeka. Hay maali? Gandii eessa? Asuma ittiin hojjechiiste. Araasuma ammaas wayi fagaanne wayi fagaanne kottu callisan. Eessa? Gandoo keessaa na bachiisee bar. Araasuma gandi fagoo miti. Wallaahi fagoo miti asuma kun dhiyaanne gibbii sana bar. Dadhabee baraan. Arahuma rakkoon qabu qottoo ma dhiyaannee jiru. Wayii yaa Rabbi yaa todda keenya keessa gaa. Kunoo asuma barri jira masala Dadhabee siin bulchaa maal namatti. Yaa kaas qaddamii tokko as Wayii dila kana guutuu akkanatti sila na zoorsistee na zoorsistee. Isaan eenyu? Aboo aboo. Na dhagi. Hay hay. Hay. Arra dhalaf deemte. Mee dha. Aboo kun Nun beekin inni. nun beekun addaati. Arra waan isa taate Likkii isaa galchinee agarsiisa. agarsiisna achi nu dhisi. Haadha nuti warra leenca ajjeese nun beeku. Nun beeku. Gibbii namni jiru na fiddeessa. Awwa maal kanneen ogoyyuu nama nama jechaa ola maa nama fiddaana jechaa ola ogoyyuu maali amma naan ifi fedhe keessa jiraachuun. Ogoyyuu maal ittiin jedha saa nama nama jechaa ola maa nama fiddaana manaa. Garteemi kaleen itti dhiisee arra dhalaan naa dhufe. Ni garsiifna faa. Akka nuti isaa tashanne Bakka ni garsiifna faa. agarsiisna qoy. Boo hay hay. Kun maal ta'e? Nama nama jettee jirraas mana kiyyatti hay hay. Nadhoo fiduu eegalte. Ay maal rakkoo qaba kun maali mana kana maallaqa waan kafalame. Manni kee qabrii dhaus. Manni keenya Manni kiyya qabrii miti manni kiyya kan kireeffadhe. Akka qabriiti haa. Nurraa ustaan nama guddaa. Arra manaan ifi kireeffadhe keessa jiraachuun danda'an qaba miti manaan ifi kireeffadhe keessa rakkadha. Mana narraa bitte moo narraa kireeffatte boo? Nin kireeffadhe qarshii 3000 nin kireeffadhe. 30,000 si biratti 3,000,000 isa boo? Akkaan itti fidu naa beeka baru kee ittiin fida maallaqa kana beeka. Manni kee qabrii. Haa manni kiyya qabrii miti manni kiyya kana. Si garsiifna. Aboo ganaa mana guutuu sirraa fudhadha. Akkam? Mana guutuu ganaa sirraa fudhadha. Akkam mana kiyya moo boo? Ee mana kee. Arra tufamnee Haa kan nus malee akkamittiin nusa. Garsiisi. Ilma sharmuutaa. Garsiisi. Qabii haa. Qabii. Waay fidi na famne. Haadha roofan. Waay fidi na famne. Gibiroo kiyya moo? Nun bari dhiisi dhiisi. Dhiisi waan kanaa gadi hin beeyin. Waan kana yoo gabbee seeraa nu qaba. Kan ilma sharmuutaa. Agarsiisnee miti. Haadha. Cufii kottu gibbii teenyaas. Ofirraa cufnaa gibbii. Cufii gax. Cufi cufi gibbii teenya nu cufi. Cufi kana baay'ee. Nun beektu waan nuti taane. Harree. Warra leencaa. Si garsiifna. Warra qeerransa hortaan ajjeesu ture. Nun beeku. Hon hundi ni qabana. Baga shariifni kiyya jiraatu. Wuuy! Wuuy! Akkamiinta? Way jechiin naannoo mucaa baalagee hojii dhufee way isaaniin deemamee isaaniin ba way asiinii karaa way ah way yaa rabbii yaa dachiinis naammattee akka uumaan taha way yaa rabbii yaa karaan eessaanuma baalagee hojii dhufeetiin baalageetii akka uumaan ta'a arra fo'aan si godha jeeffaatee way yaa rabbii yaa way namni.